baga gammaddee baga kanaan si ga'ee dhugaa waaqee baga maatii keetii walitti deebitee kabajamtoota fardoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Dhugaa waaqayyoo baay'ee tokko nama gammachiisa jechuudha. Baay'ee tokko qofaashii bu'aa turtullee ji'a 9 guutuu garaatti baattee kophaashee aaran bu'aa turtullee har'a garuu maatii ishee bira geessee gammaddee jirti jechuudha. Akkanaan akkuma argitan kana kun haadhaa fi abbaa ofii bira geessee jirti. Mee warreen isee jaalatan laayikii godhaa viidiyoo kana jechuudha. Dhugaa waaqayyoo baay'ee tokko jechuudha. Maatiin obbolaawwan Abrishillee dhugaa dubbachuu fi waan gaarii hojjetanii jiru. Maaliif yaa xiroo faattismaash kan jedhu isa san hojjetanii fi jiru haala bareedaadhaan gammachiisanii jiru guyyaa sanii. Garuu isheen isa laaltetillee isaan hin araaramne innis nama deebi'u hin taane jechuudha. Maaliif Ermellaa wajjin kaachuu jala kaachuu hin dhiifne jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi isheerra dubbata isheedhaaf dubbata jechuudha kan caalu iyyuu. Kanaaf runtaanillee garaa ishee kutatte jechuudha. Keessattuu ishiin kan garaa kutatte gaafa ayyaana bara harawaati jechuudha. Gaafa san ishiin kan garaa ishee kutatte booda karaa seeraa deemte jechuudha. Ammaaf dubbiin isaanii seeraan qabameeti kan jirudha. Egaa haati fi abbaan illee ammas akka isaan walitti araaraman kan gochaa jiran jechuudha. Kan isii haasofsiisaa jirani. Isheen garuu baay'ee onnee ishee cabee jira waan ta'eef araaramuuf fedha hin qabdu jechuudha. Maaliif waggaa tokko keessatti dubartoota meeqatu isatti jijjiirame dhugaa dubbachuuf jechuudha. Dubartoota meeqatu dhufe takka hin deemte hin dhufti takkas hin deemte hin dhufti dhugaa hin dandeesse jechuudha. Ajaa'iba kana dhumarratti garuu amma kan caalu dhufe jechuudha. Ka Ermellaan ija baastee ija nyaattu taate dhufte. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa. Dubartoonni akkanatti ija baasanii dhiira bultii qabu dhiira haadha manaa qabu akkanattiin ija baasanii hiriyaa naa ta'e ani hiriyaan qabu jechuun safuudha dhugaa waaqayyoo jechuudha. Waaqayyoo lapheewwan gaarii yaada isaaniif haa kennu. Har'a garuu Ruttaan maatii ishee bira deemtee kunoo har'a Kiristiin maatii ishee sarpiraayis gootee uffata aadaa itti uffistee akkanattiin gammachuu ishee qooddachaa jirti jechuudha. Ka obbolaawwan wajjin amma hundinuyyuu akka duraanitti aaran sanii muti amma fe'ee yoo balleessite ilmoo isaaniiti waan ta'eef haadhaaf abbaadha obbolaawwan foon tokko waan ta'eef amma feetee balleessitu akka jibbaniin hin hafan jechuudha. Akka jibbaniin hin hafan maaliif haatis garaa dhalaati abbaanis akkasuma hin dhiisan jechuudha. Waa hunda hin dagatan ilmoo isaanii waggaa tokkoof wayi booda kan isaan argatan jechuudha. Kan deebite mana maatii isheetti deebite. Kanaaf isaan gammachuu guddaadhaan simatan jechuudha. Kun akkanattiin gammadanii jiru. Waaqayyo kan garaatti baatte immoo harkatti sii dabarsee gammachuu kana caalaa si haa agarsiisu waaqayyo ija keetiin si haa agarsiisu jechuun barbaanna. Maaramiin haati waaqayyo haati cinqii isheen sittaa dhiyaattu nagaan lama si haa taasistu. Kan garaatti baattee harkatti dugdatti si dabarsitee gammachuudhaan hammattee akka dhungattu akka fedhaaf eeyyama waaqayyoo siif haa ta'u jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko dhugaa ani bakka ishii baay'ee tokko hin gammade baay'ee nama gammachiise jechuudha. Miira akkasittiin miira aara san keessa turte galgalaa ganama akkasittiin guyyaa guyyaan aara dabarsaa turte dhugaa garaatti baatanii aaraan jiraachuun miidhaa guddaa qaba jechuudha. Maaliif daa'ima irratti illee ishee irratti illee miidhaa guddaa geessisa jechuudha. Kanaaf dhumarratti kun isheen illee da'umsaaf geessee jirti waan ta'eef ammaan booda haga deessee guddifattee xiqqoo jajjabaatutti maatii ishee bira jirti jechuudha. Gammachuudhaan maatii ishee biratti dabarsiti haadha isheetiin arrasamti jechuudha. Obbolaawwan illee akkasuma
dhugaa baay'ee tokko nama gammachiisa. Baga gammadde baga nagaan maatii keetitti deebite aara san hunda keessayyuu dhugaa waaqayyo ofii jettee jechuudha. Amma namuu achitti dhaqee isheen aarsuu gadi baatee eenyu wajjin deemtee hin aartu maatii ishee wajjin hin gammachuudhaan dabarsiti jechuudha. Baga waaqayyo si gammachiise. Egaa dhuma isaanii immoo maatiin waan godhan kaa walumaan kan laallu ta'a. Inni guddaan garuu isheen amma nagaa argattee gammachuu argattee nagaan lama ta'uu ishii qofa jechuudha kan nama barbaachisu. Ammaa fi waaqayyo sitti haa dhiyaatu. Haati keenya qulqulleettii durboo Maariyaamiin sitti haa dhiyaattu, lama si haa taasistu jechuun barbaada. Akkasumallee haati Ruutaatillee baga gammaddanii abbaanillee baga gammaddan jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuu fi haati sheekaa Oromoo Baaleetti dhugaa wanti namatti tolu jechuudha. Baay'ee tokko nama gammachiisa. Waaqayyo gammachuu kana akkanumattiin fiixaan si haa baasisu. Gammachuu kana haga dhumaatitti kan itti fufu gammachuu itti fufu siif haa taasisu waaqayyo gooftaanii. Dhugaa waaqayyo baay'ee tokkoon gammadee ana isheen akkanatti gammaddee maatii ishee wajjiniin akkanattiin fuula ifaadhaan dabarsuun ishee dhugaa baay'ee tokko bakka isheen illee maatiin ishee akkanatti waan ishee simatan isheetti fakkaanne sodaachaati kan dhaqxe jechuudha. Maaliif mana dhaqxeen beektu waan ta'eef sodaachaa dhaqxe. Garuu isaan dhugaa waaqayyo akka isheen sodaatte miti. Gammachuu guddaadhaan ishee simatan jechuudha. Baay'ee tokko gammadan isheen dhaquutti. Kanaaf viidiyoo kana like share godhaa.